Yaa kam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya ka warri nu daawwataa jirtan kun oduu fi odeeffannoodha. Qophii oduu fi odeeffannoo keenya eegalleetii kan jirru televezyiinii FIB irraa jechuudha. Qophii oduu fi odeeffannoo keenya ka guyyaa har'aa isin biraan gahaa isin faana kan ture. Ambaruu mashii akkanuma lama waa'ee kiyya abboo maqaa sona waliin ta'eetii jira. Gama ogummaa teeknikaatii fi kaameraatiin akkanumallee Oliyaad badhaasaan waliin jira. Qophii oduu fi odeeffannoo keenya eegaluuf jira abboo daawwattoota keenya waliin tura jennee eegalla. Oduu fi odeeffannoo keenya kan guyyaa har'aa jalqabnee jirra. Qabxilee haarawaa ta'e kanneen biyya keessaa irraatti kan nuti eegallu. Qabxiiwwan haarawaa ta'e keessaa keessumaa dhimma qaala'insa jireenyaa irraa gabaasaalee garaagaraatti baatu kan inni jiru. Isarraatti daawwattoota keenya biraan odeeffannoo kan geenyu ta'a jechuudha. Akkasumas dhimma gabaasa dhaabbata mootummoota gamtoomanii gargaarsaa wajjin wal qabatee kaaba biyyattiitti deeggarsa taasisuudhaaf doolaara miiliyoona 205 na barbaachisa jedheeti kan inni jiru jechuudha. Kaaba Itoophiyaatti deeggarsa taasisuudhaaf isarraa daawwattoota keenya biraan kan geenyu ta'e jechuudha. Yenna qaban immoo gama biyya alaalee fullaanee dhimma Yuukireenii fi Raashiyaa kaatii xiyyeeffannoo miidiyaa addunyaa ta'e kanaan irraa dubbanna yoo ammoo san irratti malee yenna qaban immoo waan dhimma ispoortii xixiqqaa tokkotti dabalanna. Egaa akkuma ta'etti dhimma qaala'insa jireenyaa kun akka malee nama wareersee jira. Lammiileen biyyattii waggootan sadan darbaniin as qaala'insa jireenyaatiin akka malee wareeraatti kasaan jiranii. Nami keessayyuu magaalonni lammiileen hedduun keessa qubatan tun fa'aa akka malee ka qonna hin qabne yookiin immoo oomisha hin qabne sagalee nyaataa fa'aan akka malee rakkataa akka jiran wanni ati ammaan tana gad seetee dunkaana bitattee ol deebitu sekendii irratti dabalameeti ka mul'ataa jiru. Kun rakkina guddaadha. Kanallee hubatee bulchiinsi magaalaa Finfinnee qaala'insa jireenyaa tasgabbeessuu fi xiyyeeffannoon hojjedhaa jira ka jedhu guyyaa kaleessaa baay'eetu jira. Kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee meeshaalee nyaataa irratti daballiin taasifamu kamiyyuu wanni nama dirqisiisuu hin jiru. Qaamolee waa kanaan raawwataa jiran tarkaanfiin kan fudhatamu ta'uu dubbatanii jiran. Magaalaan Finfinnee magaalaa guddittii biyyattiiti. Lammiilee hedduu keessa jiraata. Uummata gara miiliyoona 7 caalu keessa jiraata. Qonna hin qabdu magaalaan tuni. Wanni hundi alaatti galti magaalaa shammattee bultu waan ta'eef ummati keessaayyuu magaalaa kana keessa jiraatu akka malee qaala'insa jireenyaatti wareeraa jira meerraa dubbanna. Keessumaa amma torbee kana keessumaa biyyoota sadan darban kana keessa wantoonni deemaa jiran tokko tokko yoo laaltu waan ajaa'ibaa jechuun dandeessa. Fakkeenyaaf gama zayitiitii wajjin wal qabatee yeroo tokko tokko qaala'insi jireenyaa kun iyyuu uummata hammaatuudhaan gara qoosaatti kan inni seensee jiru. Namootiin zayitii amma bitatanii amma deebi'ee osoo isaanii yaadin lakkoofsaan akka malee dabaluudhaan kan dura gatii gadaanaadhaan bitataa turan yookiin gadi giddu galeessaan bitataa turan amma gara 1,000 akkas yoo jedhamu hamma tokko lammiileen baay'ee tokko namoonni baay'een shook ta'aniiti kan isaan jiranii. Kana wajjin wal qabatee haasofni baay'een deemaa jira. Xiinxaloonni gama kanaan namoonni baay'een akkasumas aktivistoonni baay'een dhimma kana wajjin wal qabsiisuu yaada garaagaraatti kan isaan kennaati jiranii. Akkuma beekamu yeroo darbee zayitii kana akkuma Afrikaattuu zayitii guddaa oomishuuf kan dandeessisu baajata hedduudhaan amma biiliyoona tokkotti lakkaa'amu naannoo Amaaraa keessatti yeroo eebbifamee ture namootiin baay'een abdiitti horeete kan inni ture. Hawaasni baay'een abdii godhateeti kan inni ture. Kana booda gama zayitiitiin rakkoon gama hin dhufu hin mudatudha kan isaan jedhaatu turanii. Amma faallaa saniitiin yoo laaltee guutumaan guutuutti magaalaa Finfinnee keessatti iddoowwan dhiyeessi zayitiitti jiru yoo laalte bakka tokko tokko yeroo uummanni baay'ee hiriira qabatee dhaabbatu kan daawwattu. Asin dura hiriirri kan baatu dhimmoota garaagaraa wajjin wal qabsiisee fakkeenyaaf taaksii ta'uu danda'a wantoota garaagaraa dhiyeeffachuuf ta'uu danda'a. Amma wanti kun sadarkaa kanarra gaheeti kan inni jiru jechuudha. Kun maaliif ta'a? Maddi isaa maalidha? Rakkoon isaa maalidha? Jennee jalqaba irraati yoo barreeffamoota namoota garaagaraadhaa observe goote yoo laaltu akkuma beekamu biyyi kun waraana keessa kan isheen turte baajanni guddaan kan ramadameeti ture yookiin hammi guddaan ramadameeti kan inni ture. Xiyyeeffannoon isaallee wanti guddaan gama waraanaatti kan inni deebi'e keessumaayyuu erga gama kaaba biyyattiitti waraanaa wajjin wal qabatee ka'ee booda oomishni gama kanaan gahu dhiyeessi gama kanaan gahu baay'een isaanii gama kanatti kan inni fuulla'eeti kan inni ture jechuudha. Yeroo bara wayyaanee keessa illee fudhatte fakkeenyaaf adeemsi ture dhiyeessi akkasiisan salphisuudhaaf yeroo wantoonni akkasii mudatan biyyoota akka Indoneeshiyaa fa'aa yookiin immoo biyyoota biraarraatti yeroo isaan fudhataa turanii kan nuti yaadannudha. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana keessumaa gaagama biyyattii biyyoota Awurooppaa adda addaa wajjin jiru wajjin wal qabatee tasgabbii dhabuu wajjin wal qabatee dhiyeessa kanallee fiduudhaaf akka rakkisaa ta'ellee gabaasaalee fi odeessaaleen garaagaraa ni jiru. Haa ta'u malee lammiileen biyyattiidha qaala'insi jireenyaa walumaa galatti qaala'insi jireenyaatu yoo fudhanne baay'ee tokko ol ka'eeti kan inni jiru. Fakkeenyaaf
wantoonni dura gatii gadaanaadhaan bitu yeroo ammaa kana bakka sanitti hin jiru. Akkuma jalqaba baraate sutte waan ganama argite galgala irratti gatii saniin ni gaafadhe itti yoo hidhatte argaa hin jirtu. Fakkeenyaaf saamunaa kaleessa birrii 10 bittu amma birrii 20 bitutti deemaati kan inni jiru jechuudha. Waan xiqqaarra yoo galte wantoonni baay'een isaanii dabalaati kan inni jiru. Kun rakkoo guddaa ta'aati jira. Kana tasgabbeessuudhaaf keessumaayyuu gatii isaa fiksir godhanii baasuudhaan magaalaa Baardaar irratti odeeffannoon tokko bahee kan ture. Gatiin fiksir ta'e kan inni bahe kan zayitii ittiin dhiyeessi isaa fi gurgurtaa isaa jedhamuudhaan manxafameeti kan inni ture. Gatiin sunis baay'ee ol ka'aadha. San gad deebisuudhaaf ammoo rakkoodha. Fakkeenyaaf waan biyya kana keessatti hin baratamne keessaa tokko maalidha? Wanti har'a qarshii 5 galee boru qarshii tokkotti gadi hin deebi'u. Qarshii 5 isaan itti fufa. Garuu ammoo galiin ati argattu guyyaa keessatti inkaamiin ati guyyaa keessatti argattu waan sanii wajjin deemu irratti rakkoo guddaa ta'a. Haalli kun hawaasas kan yaachisee guyyoota 3 darban kana keessatti bal'inaan irratti kan odeeffamaa jirudha. Wanni amma qaala'insa jireenya kana wal qabatee zayitiin akka iyyootti kaka'u haa ta'uuti malee meeshaaleen dhalli namaa itti fayyadamu guyyaa guyyaan itti gargaaramu wanni dabaleen hin jirtu amma biyya Itoophiyaa tana keessatti magaalaa Finfinnee magaalaa giddugala biyyattii waan taateef haa dubbannuuti malee kutaalee biyyattii hunda keessatti wanni magaalaa Finfinnee keessatti gatii ol ka'e magaalota kaan keessatti hagas dachaan dabalaa jechuudha. Fakkeenyaaf oomishi Finfinnee keessa dhufee dabalu kamiyyuu yookiin immoo Jibuutii gaafa gara Finfinnee seenullee achiin duuba kan gara Adaamaatti ka deebi'u yookiin immoo gara akkuma gatii Gambeellatti hin deebi'uun Adaamaaf Dirree Daawaan fa'aatillee gatii Finfinnee asii fayyadamtuun gara sanii ka deebi'amee gurguramu. Shashamanneen hin jira magaalonni kibba Oromiyaa hin jiranii. Rakkinni akkana kana wal qabatee tasgabbii irratti hojjechuun akka malee gadi bu'aadha. Amma fakkeenya waa'ee zayitiitiin wal qabatee ati kaastee zayitiin naannoo Amaaraa keessatti warshaan guddaan dhaabatee ture ministeera muummee irratti argamanii eebba godhanii turanii abbaan qabeenyaa abbaan karraa guddaan jechuudha warquu ayitenoon oomisha zayitii san fudhatanii akka turan odeeffannoo yeroo san baay'een quba qabna. Haa ta'uti malee abbaan qabeenyaa sun adda durummaan waraana keessatti hirmaataati kan isaan turanii hojiin kun immoo hojiin zayitii kun immoo akka oomisha amma hir'ina amma yookiin hanqina amma mudate kanaaf sababa ta'uullee hin mala jedhameeti kan odeeffamaa jiru. Amma immoo kantiibaa magaalaa Finfinnee guyyaa kaleessaa haasaa godhaniin magaalaa Finfinnee keessatti gatii waan nyaataa ta'u irratti gatii dabaluu irratti wanni amma nama dirqisiisu hin jiru. Of course wanni ni hir'ata jedhanii jiranii oomisha hir'atu mala garuu oomisha hir'ate xiqqaate san guutummaa biyyattiitti raasuu keessatti rakkinni waan jiruu fi birrii Itoophiyaa jechuudha beesee biliyoona tokko itti ramannee shammaatonni akka bakka barbaadamu san dhaqqabsiisan irratti hojjannaa gama kaaniin immoo sakatta'iinsa hin goonaa koreen hin hundaawaa wantoota garaagaraatu dubbatanii kan isaan jiran waa'ee qaala'insa jireenyaa kana innaa wal kaanyee dubbanne waggoottan as dhiyeenya jechuudha egaa jijjiiramni kun dhalateen as akka malee fuula hammaateeti kan inni jiru waan kana maanta fide innaa ilaallu immoo fakkeenyaaf magaalaa Finfinnee keessa innaa sochoonee ilaalutti gatii kiraa manaa irraa kaanuu hubachuu dandeenya. Fakkeenyaaf gatii kiraa manaa mootummaan haga tokko tasgabbeesseeti kan inni ture dur ji'a ji'aan guyyaa guyyaan sada dabalamaa ture xiqqoo bulbultee innaan kiraa manaa sada dabalaa ture amma garuu haga bulchiinsi magaalaa Finfinnee ibsa baasee kiraa manaa irratti kaama duraa malee dabaluun hin danda'amu abbaan kireeffatu amma caaga fedheen kireeffatuu danda'a malee kan inni keessa jiru dabaluu hin dandeettan jedhee eeganii ibsa baasee haga tokko tasgabbii hin jira. Haa ta'uti garuu lammiileen Eertiraa yeroo ammaa kan magaalaa Finfinnee keessatti mandheeffatanii jiran lakkoofsa isaanii akka malee dabalee jira. Taaksii keessa isaanuma mul'ata waa hojjetuun qaban hirkatanii warra kun nyaataa kan oolanii doolara qazaan fayyadamanii doolara biyyoota Awurooppaa hedduurraa isaan ergaman lammiileen tun baqattoota biyyoota Awurooppaa keessa jiraatan biyya isaanii biyya rakkattuudha biyya namni akka dansaa keessatti waa bitatee hin jiran. Isaan amma innaas dhufan isaaniif jireenyi kun akka malee salphaa. Isaaniif akka malee salphaa kennamuun tadheessanii jiran lammiileen biyya tanaa akka malee rakkateessaa jiran magaalaa Finfinnee keessatti waan dabalee hunda isaanii kan isaanii wal qabatu ta'uu hubadhaan akka keessatti fakkeenyaaf lammiileen kun as keessa akka jiraatan yoo isaan gadi ba'anii hojjetan argatu fakkeenyaaf uummattoota kibbaarraa kan dhufan dargaggoonni hedduu magaalaa Finfinnee keessatti wanni isaanii hunyan jiru kophee qulqulleessuu irraa kaasanii haga ba'achuutti dargaggoonni jajjaboon sun waan isaan hojjetanii uummata Itoophiyaa kana rakkoo isaanii furaa jiran arginee jira. Isaan garuu dibatanii magaalaa Finfinnee keessatti dibatanii akka barbaadan jiraatan malee wanni isaan hojjetan hin jiru. Doolara isaan fayyadamu doolarri isaanii gabaa gurraachaan gurgurama. Qaala'insi jireenyaa biyya tanaa ammoo guyyaan guyyaan dabalaa deemsa jira. Lammiilee kana jibbineetii muti qajeelaa jiru. Mirga adda akka qabanitti ijoolleen kun kan lallamaa jiran as keessatti amma uummanni magaalaa Finfinnee wareeraa jira jarri qaala'insa jireenyaa wareersaa jiran lakkoofsa tokko isaan jennee fudhachuu dandeenya. Kanaaf mootummaan akkuma waan zayitii akkanuma lammoo wantoota adda addaa ifeera keessa galfatee hojjetaa jiru kanallee garagalee immigireeshinii Itoophiyaa keessatti maal ta'uu qaba jedhee ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa adoo irratti hojjetee tarii tasgabboota. Namni adoo if hin gahin wayaan araamessaa jedhan beektaa mammaasa keessatti waan jedhan wayaan araamessaa adoo isa hin gahin lafa harteedhaan. Nami adoo lammiileen isaa si gaggabaan uummatisa jiranii
lammiilee biyya ambaa guuranii asii galchanii qaanii isaan akka barbaadan alallaasaa jiraatan mootummaan kun mootummaa lammiilee isaatiin yaadne isaan gochisiisa waan ta'eef dhimma kanarratti xiyyeeffannoon adoo hojjetamee jiraatee tarii sadarkaa kanarra dhaqqabuu hin dandeenyu. Amma ifuu kan godhamaa jiru waan fakkeenyaaf birrii 13 fi saantimii 50 gurguramu deebiin hin jiru jedhanii ganaa dhaabbatanii birrii 15 galchan sababa deebii jedhanii. Kana jechuun beesee akka malee wanni dhabsiisaa jiran jechuudha. Fakkeenyaaf waan birrii 8 natti bitattu sababa deebii wanti birrii 2 sii kennaa ooladhanii birrii 10 sirra galchanii jechuudha. Wantoonni akkasii baay'ataa jiran. Gatiin beeseedhaaf kennamu akka malee gadi bu'ee jira. Kanaafuu beeseen rakasaa deemte fakkeenyaaf Somaaliyaa keessatti waan tokko bitattee gadi bahiisaaf beesee fe'attee baa'uu qabda mana. Kun rakkina feda waan ta'eef nootii oomichee magaa biyyattii keessa baay'ichee yoo immoo manaa jettiin hin goone ta'e akka malee rakkisaa waan ta'eef gamanaan leen hojjetamuu qaba. Lammiilee biyyattii wareeranii jiranii. Wanni magaalaa Finfinnee keessatti amma hagana geekuun yoo gara naannoo biraatti deemtu magaalota biraatti deemtu sadarkaa kan gahuu danda'a. Kan gahuu danda'a. Daballiin isaa baay'ee tokko akkuma lakkoofsaanii magaalaan Finfinnee irratti hammana ta'e markaatoo keessatti hammana erga ta'eeti magaalota kaawwan keessatti hammam ta'a jechuun nama dhibu. Inni biraa opshiniin jiraachuun waan kana fayyadee jira. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee zayitiin magaalota irratti kan baay'atu uummanni Oromoodhaa immoo dhadhaadha kan inni fayyadamu. Hawaasni dhadhaadha kan inni fayyadamu. Opshiniin sun jiraachuun immoo namoota zayitii irratti dependent taaniif nuti dura kan fayyadamnu dhadhaa jechuudhaanis yeroo isaan feeling isaanii daawwatneeti kan nuti jiru jechuudha. Walumaa galatti qaala'insi jireenyaa hammaateeti jira. Irra deddeebiidhaan hawaasni komii fi gungumii garaagaraati kan inni dhageessaa jiru. Miidiyaaleen illee waan kana bal'inaan xiyyeeffannootti kennanii gabaasuu baatanii malee hawaasa keessa yoo deemte dubbistee fi yoo laalte feelingii hawaasaa yoo laalte mana hundinuu akkuma manaatti kan jiru. Waan hundumaa gabbaasanii haa dubbachuu baatanii malee namoonni baay'een isaanii keessa isaanii gaagama cimaa keessa akka jiru. Baay'ee tokko akka tulfaatee jiru jireenya ulfaataa akka jiruu fi xiyyeeffannoon isaa baay'ee tokko ol ka'uu akka qabu illee komataati kan isaan jiranii kun xiyyeeffannoo itti kennamuuti qaba. Biyyi tokko dinagdeedhaan yoo kuftee wantoota biraatiin yoo guddatte illee milkaa'insi baay'ee tokko gadaanaa ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf teekinooloojiin hamma barbaade deemuu dandeessa. Barumsaan hamma barbaade sadarkaa guddaa gahuu dandeessa. Garuu ammoo dinagdeen biyya sanii yoo laamshate dinagdeen biyya sanii yoo kukkufaa dhufe dinagdeen baazii waan guddaadhaati miti ekspoortii fi impoortii gurguddaadhaan eegalu qaala'insi jireenyaa kanaatti lammiilee keessaa gootuu fi laayif ekspirtaansii yookiin immoo umrii uummanni kan keessa jiraatu wajjin waliin madaalamee wantoonni kunneen kan murtaa'u waan ta'eef qaala'insi jireenyaa akkanatti dabaluun isaa kun milkaa'inni gama biraatiin argataa jiru. Fakkeenyaaf yeroo darbe keessatti Abbaayaan dhufee jira. Sambooda jijjiiramoonni dhufaa jiran jira. Eebbi piroojeektii adda addaa yeroo itti ni argita. Garuu ammoo sun osuma kallattii biraatiin jiru ammoo qaala'insi jireenyaa hawaasa kan keetii yoo burkutaa'aatti dhufe jireenyi gama kaaniin jiru faallaa ta'a waan ta'eef xiyyeeffannoon itti kennuun barbaachisaadha jennee sa'aatii kenna. Keessayyoo akkuma gara ajandaa keenyatti aanutti dabaree isaan duratti meegaa piroojeektiin gurguddaan biyya kana keessatti hojjetamaa jiran yeroo jalqabaatiif humni ibsaa waggoota hedduu lakkoofsiise kan Itoophiyaan itti fayyadamtu Abbaayaan gurgurtaatti fakkeenyaaf wanni kaasee jira. Akka milkaa'inaatti fakkeenyaaf inni amma humna anniisaa kennuu eegalee akka fakkeenyaatti wannoon ati kaasuu dandeettu hedduu jira. Fakkeenyaaf paarkiiwwan gurguddoon hojjetamanii jiranii haaromsi iddoowwan garaagaraatti geggeeffameeti kan inni jiru. Kun akka waan gaariitti kaafamuu danda'a. Garuu immoo ati fakkeenyaaf beesee guddoo argattee yookiin immoo beesee natti argattu sun jireenya lammiilee biyya keetii hin tasgabbeessu taanaan garaagarummaa takka qaba. Uummanni Sudaan gatiin daabboo itti dabalee naan beesee saantim 50 jechuudha. Beesee irra dabalee naan gadi banii Albashiir aangoorra ari'an. Itti gadi baanii jechuudha. Sababa daabboon gatii itti kaa'eef. Uummanni biyya tana keessa jiru dhimma siyaasaa kan biraarratti odeessaa oola malee dhimma qaala'insa jireenyaatti qabu. Waan jireenya isaanii directly affect gochuu danda'u irratti innaa isaan gadi baanii dubbatan hin mul'atu jechuudha. Hiriiranii zayitii fudhatuun alattis maaliif akka zayitiin biyya kana keessatti oomishni zayitii akka inni hir'ate yookiin immoo faddaaltonni biyya kana keessatti jiran amma fakkeenyaaf oduu tokko dhageeffachaa ture miidiyaa wayiitirraa ganama kana yeroo manaa bahu. Gatiin shonkoora oomishtootatu jira naannoo Oromiyaa kana gara kibba Oromiyaa shonkoora oomishanii addeetti gurguratan dhaban. Fakkeenyaaf nama dhufeera daandiin hin jiru nama dhufeera fuudhaban. Itoophiyaa keessatti shonkoorri addeetti gurguratan shonkoora cirree loon nyaachisaa jirra baay'ee Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa jedhaa jirtutti ati dhuguma addee fakkeenya lammiileen Itoophiyaa gadi banii qonnaan bultoonni shonkoora addeetti gurguratanii karaa dhannee nan daandii dhannee nan cirree loon keenyaan furdifataa jira loon nu furdinyu sunillee shonkoora keenya nyaatanii furdatanii gadi dansaa nu baasaan jiranidha qonnaan bultoonni kaa'idhaa jira wanni kun gara baalee natti fakkaata gara baalee ta'u gara godina Arsii kana ta'u odeeffannoo miidiyaarraa dhageeffachaa ture waan kana taajabaa dhufan yeroo dhufu irfoonii gurra kadhee dhageeffataa dhufu jedhanii yeroo isaan dubbatan dhagaa ture.
gatiin sukkaara biyya kana keessa guddee gatiin sukkaara sadarkaa kana gahuu irra maaliif barbaachisa? Sukkaara fakkeenyaaf warshaaleen sukkaaraa kan jiran gadi dhaqanii karaa baafatanii qanii maa fedhanii shonkoora kana fidanii qanii qonnaan bultaallee fayyadamaa ta'e mootummaallee fayyadamaa ta'e agama kaaniin immoo sukkaarri nama shonkoora nyaatu dhabee rakka keessa jiru jabee Itoophiyaa keessatti. Achitti immoo shonkoorri waan godhan dhabanii gatiitti gurguratan dhabanii karaa dhaqanii fe'atanii gurguratan dhabanii naan loon jedhanii nyaachisaati kan isaan jiran jechuudha. Loon sullee gatii tansaa baasaa fi jira. Qabeenya risoorsii jirutti fayyadamuu dhabuun hammam biyya akka kuffisaa jiru fi hammam dhiibbaa guddaa akka geessaa jiru beekamaadha. Akka jalqabatti kaaste fakkeenyaaf waan gaafatamuu qabu dhiisanii waan baraaratan yeroo isaan sa'aatii gubannaa argina hawaasan kun fakkeenyaaf Kanaadaa keessatti yeroo darbe gatiin boba'aadha hamma xiqqoo dabalee jennaan keessumaa sababa ofii hawaasni hokkora kaasee daandii cufee gatiin boba'aa dabalee jennaan gatiin boba'aatu maaf dabalee jechuudhaan Justin Trudeau irratti hiriira cima geggeessaati kan isaan turan. Lammiileen Indiyaallee akkasuma ture yeroo isaan hiriira guddaa geessaa jiran qotee bultoonni yeroo hiriira isaa guddaa geessaa turan argine jira. Wantoonni baay'een jira. Lammiileen biyya kanaa immoo irra jireessa isaanii akkuma kaaste waan isaaniif barbaachisuu fi mirga isaaniitiif kan isaan gaafatu qaban dhiisanii yeroo isaan hamii fi waan biraarratti yeroo isaan dabarsan daawwatamaati kan isaan jiran kun maybe awareness yookiin nama hubannoo dhabuurraatis ta'uutti danda'a. Walumaa galatti mootummaanis xiyyeeffannootti kennee dhimmoota qaala'insa jireenyaa wajjin wal qabatan xiyyeeffannoo guddaatti kan inni barbaadu. Lammiileen guggumii guddatu jira komii guddatu jira. Fakkeenyaaf waan bira laaluun sin barbaachisu guggumii kana arguudhaaf ija banatteetu maal laaluu qofaadha malee waan biraas sin barbaachisu yoo ilaalte mana hundumaa keessa guggumiin jira. Zayitiin tokko kan kaleessa birrii 100 bitatu hadha yoo 500 galu kana caalaa wanti biraan jiru. Amma fakkeenyaaf osoo qaala'insa risoorsii maan jiru sun itti fayyadamtee kan 500 galee sun 100 gadi hin deebi'u achuma fiksitee kan dhaabbatu jechuudha. Kanaafuu irra hojjetameeyyuu achuma dhaabbata malee waan inni gadi bu'u hin jiru. Amma fakkeenyaaf wanti akka ittiin hubatamee jira. Hogganoonni warri fakkeenyaaf hogganoonni keessayyuu an sektiraalee daldalaa irratti jechuudha. Sektiraalee daldalaa kan mootummaan jiru fakkeenyaaf waajjira galiiwwanii waajjira daldalaa maal kan jedhamu jiru. Akka sadarkaa gadiitti kan isaan jiran ministeera daldalaa irraa kaasee akka gadiitti warri jiran yeroo baay'ee fuula tolanii dhiibamanii maan jedhanii waan barbaadan isaan kan barbaadanii fayyadamaa deeman. Haa ta'uti garuu lammiileen biyyattii maraataati kan isaan jiran. Qaala'insi jireenya isaanitti mul'atu. Galiin isaan argatanii madda qulqulluurraa waan hin taaneef akka barbaadanitti isaan shammatatanii akka barbaadanitti fakkeenyaaf zayitii silaakaa fakkeenyaaf aangoo isaatti fayyadamee waajjira daldalaa waan hojjetu zayitii liitira 100 fudhachuu danda'een. Garuu ka liitira 3 dhabee mana rakkatu jiru jira. Ka liitira 1 dhabee mana rakkatu jiru jira. Isaaf waan fakkaatu. Lammiileen biyyattii immoo kana itti himuu qabu. Nutti ulfaatee jira jechuudha isaan irra jiraata. Yoo kana angoone uummanni Itoophiyaa qaala'insa jireenyatti maraatuuf deema dhugaatti ta'e maan maraatuuf jechuun maraatuma fakkeenyaaf zayitiin 1,000tti galeera amma lammiilee biyya kanaa keessatti zayitiin magaalaa Finfinnee keessatti Jibuutii dhufee birrii 1,000 gale gaafa gara Bulee Horaatti gaafa deeme gaafa gara Naqamteetti deeme naannolee amma nageenyi keessa hin jirre san gaafa dhaqa fakkeenyaaf godina Gujii keessa jechuudha gara kibba Oromiyaa godina Gujii fi Booranaa akkanuma immoo gara lixa Oromiyaa Wallaggaa keessatti saamunni birrii 200 bakkeetti bitamu jira jechuudha. Bakki saamunni birrii 200 tokko sababa nagayaatiin jedhamee oomishi alarraa dhufu gara waan hin seenneef lammaffaan ammoo naannoo sanitti jechuudha faddaaltonni seera alaa jiran naannoo kanatti qaala'insa jireenyaa guyyaa guyyaadhaan dabalaate kan isaan deeman. Fakkeenyaaf saamunaan tokko akka fakkeenyaatti jira saamunaan laayif booy jedhamu tokko jira fakkeenya sii kaasuudhaaf. Gubbatti waan barreeffame yeroo argite ta'e birrii 15 jedha. Haa ta'uutii garuu akkaataa bittuun immoo birrii 20 birrii sababa kanaayyuu lammiileen gaafachuu hin dandeenye. Kan irratti barreeffame yeroo hagas ta'e magaalaa Finfinnee irraa kaasee haga godaatti jechuudha. Birrii meeqatti akka gurguramaa namni gaafatu hin jiru. Lammiileen biyya kana bulanii ka'anii akkuma beelladaatti jiraataa isaan jiran. Dhimma kanarratti lammiileen xiyyeeffannootti kennuu qabu bobba'uu dhiisanii mootummaa isaanii gaafatu qabu. Mootummaan isaanii immoo deebii isaanii kennuu kan inni qabu jaalatonni dirqamee deebisaaf jechuudha. Irratti illee hojjeta jechuudha. Qaala'insi jireenyaa kun waraana caalaa lammiilee irratti cimee jira. Sagantaa kenna kaa'ama. Sa'aatii keenya baay'ee fayyadamnee jira. Gaggabaabsinee tan dhimma kaaba biyyattii wajjin wal qabatee dhaabbanni mootummoota gamtoomanii doolaara miiliyoona 205 na barbaachisa jedheeti kan inni jiru. Kunis maal agarsiisa? Keessumaayyuu erga naannoo kanatti konfliktii yookiin immoo walitti dhukaasni eegale amma ji'a 16 qabateeti kan inni jiru. Kana jechuun waggaa tokko gama ji'a jaati. Jidduu kana keessatti lammiileen gara miiliyoona 2 olitti ta'an qeerraa buqqaaniiti kan isaan jiranii hedduun isaanii qabeenya isaanii galaksanitti kan isaan godaananii jiranii kun walitti dabalamuudhaan gaagama guddaati kan inni uume dhaabbileen garaagaraa keessumaa yeroo garaagaraatti Oromiyaa keessatti illee yoo fudhannee hongiin babal'ataati kan inni ture Boorana keessatti Gujii keessatti akkasumas Baalee keessatti gammoojjii adda addaa Sumaalee keessatti dabalatee hawaasa biyya kanaa keessatti hongiinis babal'ateeti kan inni ture kana wajjin wal qabsiisee ammas rakkoon guddaan akka jiru gabaasaaleen garaagaraa baati kan isaan jiranii dhaabbileen deeggarsa namummaa irratti hojjetan kanneen akka OCHAs dabalatee
dabalatee faawwan fa'aa dabalatee dhaabbileen hedduun isaanii ammoo deeggarsa kanaaf yeroo garaagaraatti carraaqqii garaagaraa taasisaa kan isaan jiranii hawaasni biyya kanaallee dhuunfaa isaaniitiin wanta garaagaraatti kan isaan godhaa jiran keessumaa deeggarsa kana ofii isaaniitii baankileen adda addaa ta'uu danda'a namootiin dhuunfaadhaan walitti gurmaa'uudhaan yeroo hawaasa kanaaf deeggarsa daawwanneeti kan nuti ture gara kaabaatti sammuu rakkoo kana wajjin wal qabatee dhaabbileen intarnaashinaali ta'an kanneen daangaa malee keessa socho'uudhaan biyyoota addunyaa garaagaraa keessa socho'uudhaan deeggarsa taasisan yeroo garaagaraatti deeggarsa taasisaatti kan isaan jiranii ammas doolara kana na gaafataa na barbaachisa jedheera dhaabbanni mootummoota gamtoomanii kanaaf fayyadamee hawaasa saniif kan geessu ta'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf United Nation akkuma xiqqaa beesee doolaara Ameerikaa miiliyoona 205 kana inni gaafatee fi inni guddaan waraana kaaba Itoophiyaatti geggeeffame hordofee miiliyoona hedduu ta'an biyya keessatti buqqa'anii internal displacement kan jedhamusa biyya keessatti buqqa'aniiti kan isaan jiran kan inni jedhe addis standard barruu kana qabatee kabaayee miiliyoon hedduun gara biyya keessatti kan isaan buqqa'anii jiranii kun immoo biyya alaatti buqqa'an diqqaadha inni uummanni jechuudha dhaltoota Tigraayidha hedduminni isaanii kuma 60 ka ta'an immoo gara Sudaanitti baqatanii kan isaan jiranii isaan warri fakkeenyaa Sudaaniin keessa jiru gargaarsa gaariidha kan isaan argatan ka biyya kana keessa jiran garuu rakkinni cimaatu jira iddoo isaan amma jiran ammayyuu iddoo tasgabbaa'aa miti irra jireessaan waraanni kun kaaba Itoophiyaatti haa eegaluutu iyyuu malee naannoo Tigraay keessatti haa jalqabu iyyuu malee gara naannoo Amaaraa keessatti haga godinaaleen kaaba Walloo kun jechuudha hedduminni isaanii haga naannoo uummata Oromoo jechuudha kaaba Itoophiyaa keessa qubatu dabalatee rakkinni cimaadhaaf kan isaan saaxilamanii jiranii isaaniin dabalateeti gargaarsa kun kan isaan gaafatanii naannoo Affaar keessatti waan ta'aa jiru waamichis godhamee jira birmannaanis godhamaafii jira lammiilee naannoo Affaar keessatti sababa waraana isaatiin buqqa'anii gara Tigraay jiran immoo san caalatti rakkinni fuula hammaatan akka jiru dhaabbileen adda addaa ibsaate kan isaan turani dhaabbileen kun amma jira jireessaan kan isaan irratti xiyyeeffatanii irra haasaa jiranii kaaba Itoophiyaatti haa ta'utu garuu lammiilee saniif gargaarsa barbaachisaa hin barbaachisu jechuu keenya osoo hin taane waggaa ji'a 16 gabaasi kun amma United Nation kan inni baase ji'a 16 wal waraansa lakkoofsiise kan inni Oromiyaa keessa wal waraansa waggaa 3 fi wal lakkoofsiise jira. Eega gaafa mariin araaraa sun milkaa'uu dhabaatee kallattii fuulaa fuulatti wal waraanuu eegalan waraanni bilisummaa Oromootiif kan mootummaan Abaa Shanee dhufi ka waraanni mootummaa jechuudha haga wal waraanuu eegalanii haga har'aan tanaatti wal waraanaa jiran kutaalee Oromiyaa hunda keessatti bakki wal waraansi ittiin jirre diqqaadha jechuudha giddu galeessa kana keessatti dattarii dhukaasa dhaga'uu dhiisuu dandeetta iddoowwan hedduutti dhukaasi jira wal waraansatu jira lixa Oromiyaa keessatti guyyaa guyyaadhaan wal waraansatti kan inni jiru lammiileen wanni kanamaan jedhama wanni gargaarsaaf ta'u fakkeenyaaf infraastiraakcharoon akka adda addaa kan jiran kun adda ciccitanii kan isaan jiran iddoowwan hedduutti lixa Oromiyaa keessatti godina Gujii keessatti aanaalee yookiin gandoota mootummaan gadiin seenee jira kan uummanni achitti taa'aa jiru jechuudha. Boorana keessa akkanuma hongeen jira hongee dabalatan waan gurguddatu jira xiyyeeffannaan argan hanga ammaa jechuudha. Kana ka xiyyeeffannoo dhoogee maal akka jedhuuf dippiloomaatonni warra Tigraay sirriitti hojjetanii kan isaan jiran dhaabbilee gurguddoo akka United Nation warra akka OCHA warra akka UNHCR kana farratti jabaatanii hojjetanii akka lammiileen isaanii dhimmi isaanii xiyyeeffannaa argatu godhanii kan jiran kennammoo alla jiru guyyaa dhiyee baru arraba miidiyaa arrabaanii arraba lola maani kana dhiyee waamicha adda addaa dhiyeessuu malee kana irratti waan hojjetaa jiran natti hin fakkaatu uummanni kun xiyyeeffannoo argatu qaba warri alla jiranis ta'ee warri biyya keessa jiran even if qaamoleen mootummaatu mataan isaanii akkuma kaaba Itoophiyaatti wal waraanaa jirru lixa Oromiyaattis kibba Oromiyaattis wal waraanaa jirra waan ta'eef lammiilee biyya kanaan barbaadu ta'e isaaniifis gargaarsi hin barbaachise matumti isaanii dubbatu qaba uummatis amma akka uummataatti nuufis gargaarsi hin barbaachise waraana keessa jirra jedhanii dubbatuu danda'utu isaanirra jiraataa jechuudha kanaaf xiyyeeffannaa hin arganne fakkeenyaaf waraanni amma Yukireeniif boodatti fullaanaa Raashiyaa kun akka dansaa xiyyeeffannaa argateeti kan inni gabaafamaa jira achi keessatti wantoota raawwatan fakkeenyaaf lammiileen Yukireen akka barbaadanitti gara biyyoota Roomaaniyaa dabalatee biyyoota hedduu Raashiyaa even dabalatee garasitti socho'aate kan isaan jiran ijoolleen gurraachonni Afrikaa sababa gogaa isaaniitiif garuu baqachuulee irratti rakkataa akka jiran xiyyeeffannaa gaarii akka hin argamnedha gabaafamaa jiru waan ta'eef akkuma san kaaba Itoophiyaatti xiyyeeffannaan argame kibbaa fi lixa Oromiyaatti immoo xiyyeeffannaan dhabameetii jira kan jedhu irratti dubbannee gamaaf Yukireenitti kan nuti fullaanu gabaabsineeti sa'aatiin keenya xumuramee waan jiru gabaabsinee daawwattoota keenya bira odeeffannoo kan geenyu ta'a akkuma jalqaba irraa taasisutti keessumaayyuu lammiileen Afrikaa kanneen Yukireen keessa jiran dhiibbaa garaagaraati kan isaan keessummeessaa jiran fakkeenyaaf lammiileen Naajeeriyaadha Gaanaa
akkasumas Sumaalee kanneen achi deeman baay'een isaanii barattoota. Barattoonni kunniin ammoo magaalota gama kaaba biyya Ukraine keessa ture yookiin ammoo bakka Raashiyaa weerartee keessatti rakkatanii akka turan illee gabaafamaatti kan inni jiru. Kun maal agarsiisa keessumaayyuu iddoo san keessatti iddoo waraanni turetti gabaan hin jiru akkasumas bakki maallaqa itti baafatan hin jiru yoo maallaqni biyya kanaa achi darbe akkasumas wantoonni nyaatan hin jiru. Rakkoon kun hundi dabalatee lammiilee barattoota barumsaaf achi deeman jidduu kana keessatti akka isaan rakkatan kan inni taasisu jechuudha. Gama biraatiin ammoo akka tilmaamatti yoo fudhatte barattoonni lakkoofsaan 1,300 ta'uutii danda'an kanneen Baangilaadesh akkasumas Paakistaanii akkasumas dabalatee Tarkiin dabalatee irraa dhufan jidduu kana keessatti rakkatanii akka jiran himamaati kan inni jiru. Walumaa galatti waraanni Yuukireenii fi Raashiyaa jidduutti banamee amma hamma tokko akka dhaabbatu yookiin ammoo tasgabbiin dhukaasa dhaabuudhaa amma tokko akka jiru illee gabaafamaatti kan inni jiru. Kanas ta'essan garuu lammiileen biyyoota Afrikaa hedduun isaanii rakkataa akka jiran gabaafamaatti kan inni jiru. Gama biraatiin ammoo neetos dabalatee biyyootiin baay'een dhimma kanaa wajjin wal qabsiisee yeroo garaagaraatti gabaasa baay'ee baasaati kan isaan jiranii. Loogummaan neetoon qabu akkasumas biyyoonni lixaa qaban hedduun illee booldi ta'eet kan yeroo inni mul'ataa jiru. Torbee darbes Atiriyaara miidiyaa irratti waan kana kaasaniiti kan ture. Fakkeenyaaf lammiileen biyyoota Middle East yookiin ammoo giddu galeessa Eeshiyaa dabalatee Afrikaa irraa dabalatee yeroo hedduu waraana keessa kan isaan jiran yeroo hedduu nuukileer kan misaayilii kan rukutaman yookiin ammoo misaayilaan kan isaan rukutamanii yeroo baay'eedha kan isaan haleelamanii haa ta'uti malee xiyyeeffannoon isaan dhimma saniif kennan baay'een isaanii hin mul'atu. Fakkeenyaaf yeroo Liibiyaan akkasitti burkutooftee deemtu biyyootiin baay'een isaanii lammiilee Liibiyaadha kanneen Awurooppaa qaxxaamuruuf dhufan hedduu isaa hin fudhanne. Sababiin isaanii lammiileen biyya kanaa hin baranne jechuudhaan yeroo isaan qeeqan. Pirezidaantiin Beeljiyeem dhiyeenya kana immoo dhimma kanaa wajjin wal qabsiisan yaada tokko kennanii jiran. Lammiileen Yuukireen barataniiti kan isaan jiran. Lammiilee baratan kana immoo ofitti fudhachuu qabnaadha kan isaan jiran. Lammiilee biyyoota Afrikaa yoo ta'e immoo hin baratan yookiin immoo barumsa hin qabanidha kan jedhamu. Indirectly jechuudha. Kanneen biyya ta'an immoo kanneen baratan jechuudhaan yeroo isaan fudhatan. Kun maal agarsiisa? Biyyooti biraa keessa osoo hin taane biyyooti lixaa yookiin immoo Awurooppaa keessatti raseezim yookiin immoo sanyummaa inni jennu kaan caalaa boloodoo yookiin immoo guddatee kan inni mul'atu jechuudha. Ayya waa'ee waraana Yuukireenii wal qabatee gabaasa ijjiitii nammaan tanama isaatiin isa dhumataa jira waan nuun jedhaa jiranii fi dhukaasa yennaadhaaf dhaabiisa bakka walii galan sababa waraana kana dhaabuun itti barbaachiseef immoo gargaarsi namoomaa akka inni Yuukireen keessatti akka dansa babal'atuuf jedhaniiti. Yuukireen Raashiyaa keessatti rakkinni akkanaa kun baay'ee waan hin jirreef Yuukireen keessatti immoo lammiileen gargaaramuu qaban waan ta'eef dhukaasa dhaabaa eega jedhanii hin duuba gareeleen lamaanuu dhukaasa dhaabuu fi walii galaa akka jiran CGTN breaking news jedhee baaseetti kan inni jiru. Haga ammaatti gamtaan mootummoota Yuunaayitid lammiilee miiliyoona tokko tuqaa shan ta'an buqqaanii jiran qe'ee isaanii irra jedhu baasee jira. Gama Afrikaatiin immoo pirezidaantiin Afrikaa kibbaa duraanii Jaakob Zumaan kan malamaltummaan himatamanii mana hidhaatti deddeebi'aa turan. Puutiin nama nagaati, nama nagaa jaallatu, nama hamaa mootii jechuun Puutiin biraa yennaa dhaabbatu mul'ateeti jira. Gama ispoortiitiin odeeffannoo hin qabna jenne waan sa'aatiin keessan dhumateera nuun jedheef sa'aatii ispoortii keenyatti oduu ispoortiin kan saamtii hin ta'a waan ta'eef asuma aduu nagaa dhaamannee abbooma. Hayyee egaa kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa jirtan TV5 irraa odeeffannoo isin bira gahaa ture. Borumashii abboomaa kaasuu akkasumas ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin olii adbadhaasaa nu faana ture jira qophiileen F5 ammoo itti fufu waan faana turtaniif galata qabdu yeroo gaarii.